dibata fuulaa yeroo baay'ee miidiyaa kanarratti ni dalagama. Namoonni hedduun ni dalagan mana keessaahi. Kan amma kireema suuqii bitan kana osoo hin ta'in mana keessatti abukaadoo, starch cornii, potaatoo, tomaatoo waan kana fayyadamaa ni dalaga namni hedduun. Laakiin dhugaata akka isin hin kijibne isin yaa'imaan. Dibanni keemikaala hin qabne namni mana keessatti hoommeedii asirraa dalagu yeroo baay'ee miidhaallee qabaachuu baatu, faayidaallee qabaachuu baatu miidhaa hin qabu yookiin qaama namaa kana bibbiinxuu yookiin qaama namaa kana alarjii akka malee godhuu hin qabu amala akkasii. Liyaannahu keemikaala hin qabu waan ta'eef jechuudha. Laakiin immooti yeroo takka keemikaala hamaa ta'e ka gartee lafee ilma namaatu bulleessu yeroo namni fuulaaf fayyadamutu jira. Wanni kun hedduu riskiidha nama hedduudhaaf. Ni argammoo ilmi namaa hedduun keessaahuu ijoolleen takka bakka akka waan sirrii ta'etti kakataa haasa'u. Laakiin garuu akkana jettanii saamunaa ilkaanii kolgeettii haa ta'u, saamunaalee biraa haa ta'u, saamunaa ilkaaniin dhiqatan. Wayita waan biraatiin namni waliin makee fuula dibatu argitanii warri waliin dibbattan dhaabadhaa of laala. Saamunaan ilkaanii amala nama addeessuu ni qaba. Fuula namaallee amala addeessuu ni qaba. Li'aannahu ilkaan iyyuu ni addeessa waan ta'eef jechuudha. Laakiin fuula namaatii miti ilkaan namaatu saamunaan ilkaanii riskii guddaa qaba ilkaan namaatiifu. Yoo sirriitti dhiqataniitiin saamunaa kana taagumoxomoxanii yookiin afaan kana keessa bishaan shafatanii of keessa seeraan gadi naqin xurii ilkaan nama xuraawayya saamunaan namarra hafee nama xuraawu. Ilkaan kun akka ashawaatti akka inni caccabeetiin nama keessaa dhumatu taasisa. Kanaan wal qabatee ijoolleen teenya hedduun asirraa waan kana akka mooderniitti fudhatanii saamunaa ilkaanii fi loomii walitti hoytama kan billaahi aleeka waan kana akkan dibanne. Indaatti qabbuut saamunaan ilkaanii fuulaaf haaluma kamiinuu gaarii miti. Yeroo foon isin addeesse isiniif fakkaata. Even sarkulaarii DNA irratti effektii qabaata wanni kun. Qodaan ilma namaa kun takkumaa bahee achumatti nafu. Bakka wal buufataa deema. Yeroo baay'ee kireemni fuula kennaa wanni nu miidhuuf kireemni fuula dibatan kuni wayita awwala dibatu waan si addeessu si fakkaata. Eegessi qodaan uumamaa kee ofii isaati wayita bakka buusaa deemu qodaa kanaa waan wal hin taanee fi qodaan ilma namaa kun ciccitaa jalaa yookiin immoo bugurii waan garaagaraa godhataa deema. Haaluma kamiinuu irra deebi'ee isin hima.